السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو إجا أبلي وانكي أكالي نمني هذا كم ننجرو كسمنا نبلي تنكم نلنجرو أكسمنا نمني هذا منا أفجلاهن كم نللي خفوت شفتا أولي نجرا دبرتي ملنجران الركون ضعيف أبلي وانكي أكالي مجان سورة رتي أغرتن كن مؤمنة شريف كما يوكين مو چالتو شريف كما jedhamuun kan beekamtu godina Jimmaa aanaa Mamuun Addaa Ganda Caffee Nagaa bakki dhalootasii akkuma beekamu erga manaa baatee turtee lafa waggaa tokko geessee jirti. Haaliin barbaadee argachuu hin dandeenye akkasuma haati isii deesse. Yaaddoo fi boo'ichaan ijjarratti jaamoo jirti. Obboleewwan kiyyaa qaqqaali. Namni mucaa kana agartan akkasuma ammoo obboleettii keenya miidiyaa hawaasaa yoo xaqqamamtu taate akka sheerii gootanii koppiliink gootanii sheer gootanii biraan nu geessan kabajaa fi jaalalaan isin gaafadha. Egaa akkuma beekamu mucaan kun barattuu kutaa 12 kan turte qormaata bara 2015 godina Jimmaa magaalaa Jimmaatti yuunivarsiitii Jimmaatti qormaata fudhattee turte. Obboleewwan kiyya Rabbii keessanii jedhaa sheer godhaa biraan nu gahaa dhaamsaa haadha keenyaa kana yaalmoo kiyyaa siif jecha ijjina jaamaa jirti narratti dhaamaa jirti guyyaan natti dukkanooftee bakka jirtu lubbuu yoo jiraatte sagalee kee na dhageessisi siin jette harmeen haati si deesse. Akkasi obboleewwan kiyya obboleettii qabdanii haadha qabdanii rabbiidhaa sheer godhaa biraan nuuf gahaan sinin jedha. Namni agartan lakkoofsa keejii kana jalatti jiru irratti dawwaltanii nu beeksisuu dandeessan. Jazakumullahu khairan wa ahsanal jazaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.